Nakamitti qaamuu fi qaama koo loluu barbaada. Qaama koo loluu barbaada. Nan qabina. Harka koo miila koo. Dhiisinaan jettaniire eegaanan dhiisa tolee silas maalan buufadha kanin wajjin uumame qaama kootii wallolee qaama koo madaa'imatuun caalaattuu madeessuudhaaf barbareedhaan sukkuumaa wajjin jiraadhu jedhee malee rabbuu maaliif nattuumaa eeyyee yoo qabaatellee dhukkuba gosa dhibbaa qaamni koo naaf gaachana qaama koo maafan jibba otuu dhadhaan hin jirre maaltu ta'aree baksaa waanan boor ittiin okkolu arra maaliifan cabsa hin lolu dhiisinaan jettaniire eeyyee dhiise gaatolee silas maalan buufadha kan rabbi wajjin wanna uume qaama kootiin wallolee anatu qaama koo lola maaltu na fuudhee qalbii akkan toluufi malee akkan lolu yoo yaade wajjin na uumaa rabbi lakkani kanan godhu yoon ta'e iyyuu wallaala ofuma koote ajjeeseen ofuma koote awwaala anaaf qaama koo kana ormi gargaritti lakkaa'a yoos ofumaa godoo jaareen ofumaa gadda taa'a hin lolu dhiisinaan jettaniire kunoo dhiise gaatolee waan rabbi wajjin jiraadhu jedhee tokkichatti na uume maafan qaama koo lole an bishaan keessaa ba'ee abiddarra of hin kaa'u hin lolu of hin lolu namni of lole milkaa'u arcaya arcaasuu malee akkuma baala ceekaa namni qaama isaa lole yoomin jibatee beeka gammachuun isaa boo'ichaa quubni isaa immoo agabuu namni qaama isaatii wal lole boqonnaa tokko hin qabu guyyaa gaafa adeemu harkaaf miila isaa shakka halkan gaafa gachiisu cinaachuma isaa yakka maal dhaggeeffataa shakkee gurratti qoboof kaa'a tarii irra deeraa jedhee rifeensa isaa lakka ani ta'uun barbaadu nama qaama isaa lolu kun dhala namaa miti bineensatti iyyuu hin tolu yoo jiruun natta dhooftes dafqa akka dhiigaa cobsaa mufadhee lolan deemu qaama kootiif nan obsa qaama kootiif nan dhoksa qaama kootis nan gorsa waan rabbi wajjin na uume ani maaliifan lola dhiisi erga naan jettanii eeyyee dhiisuma wayyaa otuu qaamni koo dhibamuu an akkamittan fayya
qofaan moo miti? Ana qofaan moo miti? Atis isheenis innis dhiisi qaama kee lolu. Kun dhala namaa miti bineensatti iyyuu hin tolu. Inni sun maaliif akkas ta'ee? Inni kun maaf akkas ta'ee? In ta'u jedhii qeeqi. Garuu eeboof gaachanaan qaamni lolamuu beeki. Yoo mormi gaaffii kaase kuteensi gata jettee maaliif itti maraatta? Gaafa mormi kee citu mataan moo harkatti baatta? Jilbi xiqqoo qallatee koomeen immoo bal'atee jettee amma albeedhaan murtu qaama kee hundaa wajjin teessee rakkoo kee furtu. Yoo miilli kee meelate mimicciirtee ittuu cabsuun maaf yaadda? Gaafa miilli kee cabu harkaan deemuu barbaadda? Deemi karaa 20 garuu harkaan deemuudhaaf miila cabsuun dirqama. Gowwaa ija keetti quban keessu isa si fuuldura jiru otoo agartee bowwaa. Safarni taakkurraa jalqabu achii kan dhumdhumaati. Dhibeen qaama kee tokkoo dhibee qaama hundumaati. Akkamiin dandeessa ree beekumsa waaqaa haaluu? Kanatu caalan jedhiin qaamni kee waliin jaalu. Ilaalcha teessumaatiin jiraatanis bakka adda addaa. Gaddi koronyoof jilbaa jiqilee keefis gadda. Funyaa wajjin wal loltee gurrarran kaa'iin abdii. Qeensi quba keetiiyyuu kaardii moobaayilaa soquuf faayidaa guddaa qabdi. Waan ilkaan keef hin tolletu arraba keetiif tole. Hirriba nagaa rafuu namni qaama isaa lole. Kan wajjin dhalatte moo? Kan wajjin guddatte moo? Kan wajjin rakkatte moo? Qaama keetiin wal dhabdaa. Na amani nama naati dha'icha wayii qabda. Hidda kee jirtee foon kee jirtee itti waamtaa allaatti. Yoo dhuma maraatte malee kanan gootu fayyaatti. Maqaa tokkoon waamamtoo jaalalaan waliin galtu. Re'ee yoo re'ee yaabde barcuucii hoolaa siin dhaltu. Eeyyee tokkummaatu si baasa qaama kee walii galuu. Harki tokko harka tokkotti eeboo fuudheen falfalu. Mudhiif cinaachaan qooddee mataaf miila adda baaftee hin bulchiin karra banaa. Qaamni wajjin uumame walii isaatiif kafana. Kan waaqni ittiin si beeku, kan namni ittiin si beeku eenyummaaf kudhaama kee. Kana beesi taafu dhiisi lolii qaama kee. Kan namni ittiin si beeku, kan waaqni ittiin si beeku eenyummaaf kudhaama kee. Kana beesi taafu
dhiisin loliin qaama kee. Egaa yaa jaranaa rakkuman jalqabeen oduu ho'aa qabadhee nagaadhuma Waaqayyuu sin gaafachuun dagadhee. Xinnaan guddaan keessanuu akkam jirtu yaa firaa, kan keessaa Waaqaaf dhiisee alaan nagaa koon jira. Gaaf tokko boolla seenuu nuun oolu saanduqa uffatanii amma lubbuun jirtutti immoo jireenyan tuffatan. Egaa nukutuuf yaalaniiru garuu hidda keenya hin cinne, baga nagaadhaan geessan irreecha hora Finfinnee. Jarraa tokkoof walakkaaf kan aarsaatti kaffalee lammiin Oromoo marti, barri ishee fagaattullee dhugaan abbaadhaaf galti. Rakkinaan waxalamee yoo buleeyyuu agabuu, kan du'eetu badaanachi namni lubbuudhaan jiru bulee waan arguun dhabu. Galatoomi yaa qarree, galatoomi yaa qeerroo lubbuu kee boolla keessee, gatii lafeef dhiigaatiin carraa kanaan nu geesse. Finfinneetti irreeffachuuf deemna gaanu guyyaa lamaan booda, kan jaallattannuuf gammadaa, kan jibbitannu ooda. Ijoon akka yaadaatti hubachuu qabdan garuu wanti saamamee ture abbaa isaatiif yoo gale wanti nama aarsu hin jiru. Rakkinni keenya tokko lama sadi afur yoo ta'es 200, nagaaf kabaja malee hin beeknu jibba namaa. Ni moggaafna, ni guddifna, ni hammanna, nama kan ta'e hundaa akka ofiitti jaallanna malee eenyuun tuffannu boquudhaan dhangalaallee gaarummaa keenya beeka bineensi dhangalaallee. Hamminaan nama waaluuf qotuun shaakalle boollaa ofii keenyatti ribnee kan dhabeef guutaa oolla. Isa kufe kaachisnaa isa doome immoo qarree, orman nu barsiise miti kabajaa fi jaalala gadaa keenya irraa barre. Kan kanaan achii garuu, eeyyee kan kanaan achii garuu yommuu nu bitaa mirgaadhaan Finfinneetti wal geenyu, abbaan ilaaluu jibbe ija hidhachuu danda'a, homaa gochuu hin dandeenyu. Kan keenya handhuura keenya ragaadha Waaqaaf labnuuf, Finfinneetti wal ga'uuf eeyyameenyuun gaafannu. Irreechi Finfinneetti kabajamuusaa taa'ee laal obbaan jedhe